waaqayyo gadi qabamu saba kootii argeera jedhe boqonnaa 3 keessatti. Faasikaa jechuun irra darbuu jedhameetu Yesus Kristos oolaa faasikaa keenyaati. Oolaa mudaan qabneedha. Soominni dhugaan inni macaafni qulqulluun jedhu immoo isa kam yoo jenne dubbii isa nyaataaf dhugaatii soomu dhiisoo otoo hin taane dhiiga oolaa sanaa balbala michichila keessaniitti buusaa ittiin jedha ture. Macaafni keenya garuu yoo miidhamte jedha. Isa miidhamaatu dhaqee isa miidhe sana dhiifama gaafata. Yeroo nuti waaqeffannu dhagaan irratti guuru seexanattiin afaan oromootiin hin ba'u jetti turte. Raajiin akkasii akka amantiitti akkamitti ilaalama? Dhuguma jira bara kana keessa moo? Asumatti daabboo gassii buusaa, bishaan gassii buusaa, asumatti nyaataa, asumatti doddaa jechuudha. Waan kun akkamitti ilaalama sin bira? Ergan gasha ta'e maalumaa birrii 2,000,000,000,000,000,000 gashaa biliyoona faana maan gashuu? Raajota sobduu wanti jedhu jiru biyya keenya keessaa warra waliin dhahan. Irsaasii qabatanii dhufaniitii irsaasii kanarratti nuuf kadhadhuuti dhannee qormaata ministirii bor fudhannaa naan jedhan. Nama mitiitii bineensa daggalaatiif nagaan baay'ee barbaachisa. Maaliin adda baafata uummanni waan kana akkamitti itti deemu? Bokkaa duwwaatu rooba laasii gadi. Biyyi keenya biyya nagaa hin qabneedha. Addunyaa guutummaan nagaa hin qabdu. Balleessaa nuti warri abbootii amantaati jennee of ilaallu dogoggora nuti uumneen uummati yookaan naloonni nuti ilaa jiran dogoggoraa jira jechuudha. Sababii Addaamiin cubbuun gara biyya lafaatti dhufe waaqayyo wajjin addaan nu baase. Macaafni kun waldaa kiristaanaa qofaa miti kan hin barreesse. Dhala namaatiif barraa'e. Qabeenyi nuti akka salphaatti ilaallu yoo jiraate nagaadha. Garuu akka salphaatti kan nuti ilaaluu hin qabne immoo nagaadha.